Jaalibsaan maal akkam wal godhan? Eessatti? Yaalma haadha naan ga'e. Dabbala. Kan wallaahi rabbi. Awoo ganama kana suuraa walii gad deebisanii dhufee walirraa kaasanii jaarsummaa gidduu seenyamu. Ta eenyu irratti? Hay. Aboo ganama kana wantaan arge ani wantaan caalaa orootiin arge ani. Jaalibsaa mataa gad deebisee bira taa'u. Hai. Isin miseensa Eeda giseen wani guruppii godhe tokko wani olin dhufu didaniif saniifi. Qoy ati isin guruppiidhaan dhala takka jana gentini? Aboo eeda wali guruppii goonaan dhufuu didan jaalibsaa qofa naa dhufe malee naa dhufuu didan jarri. Dalagaan teessan gabboo jirti hundaaf rabbi isin haa baasu. Dhugaa ba- Hattuudha. Maal? Maal gootan isin miseensa Maal balleessin? Nama afuriin intala takka walii Wan jala maali wan wanni hanga bifa sanii deemu kun maali garuu dhugaa? Caalaan rifatee jira wallaahi ni beeka jiru hattuudha warra jedhamu. Yoom akkana eegaltan qoy Yoo isin? akkasii miti naa no abqoo qofu. Eh? Yoom akkana eegaltan? Way. Turree bara. Turree bara waan kana. Wal Muhammad. Mu'ee Abi Mu'ee welcome. Jirtu. Dhagahi haa dabbaal. Jirra wallahi Mu'ee kiyya welcome bagana gaan dhufte sin jala jira bareeda. Mu'een keenya Amma maqaa ganumaan tana eenyutu eenyu gad deebise laa nama san qofatti naa baas. Qoy mu'een keenya maqaa Dubaay sini? Kakaayirooti. Ah, kanan beeku. Mu'ee intala warra arsii fuudhe saniis. Okay. Caalaa Orootu sabboonaa fi jaalibsaa gad deebise har'a. Maali? Wallahi shirina irra dalaganii Yaa- na hatanii maal jaa? Yoo wanti kun dhugaa taate ani immoo waan addaatiin isin qabadhee fide galgala. Anaa fi intala baadiyyaa mana cufsiise. Isa taa'ee loluu mana cufsiifne. Eshi. Achi booda intalti baadiyyaa guruppii olii gootee guruppii keessatti illee walleessanii harkaa ori'anii. Maali? Hin beekne wallahi tokko bahe tokko dhiise. Edimoon shakkee duraanii wanti san kutee jira. Edima shakkee jira. Shakkee jira wallahi. Yaa akkasitti dubbii wal nyaachisanii maal maal wal godhanii. Awwa milishaa akkam jirti nagaa wallahi. Intalti baadiyyaa dubbiftee jirtiin anillee waan takka takka irraa qubaniin qaba waan na bira gahee. Baay'ee wanni sun waan keenya waan kiyya akka taate ni beektaa nama ganda kiyyaa namaan an beeku namaan an lafarra beeku akka taate. Ta biraati hundaa jira booda siimitti dabala dabbaan. Yeroo amma tanii nama dhageessu ni tanii nan beeku teenya hedduun gaddee wallahi dhugaan sin hundaaf kun ilaalla rakkoon qabu. Abboon wal lolanii. Osuma nagaa wajji jiraachaa turreeti tokko hammaatee kuteen garee keessa. Ee kana jira wanta jalaa sabboonaan torbee maal jenni beektaa? Tokko amma- Ati raftee kuufteeti akkana jalaa sabboonaan beektaa tiktaa gubbata boo ati raftee kuuftee eega nuti finnee walaa cufannee kutte dhuftee walaa namarra dhoyita jee wallahi gasitti gubbaa bu'ee kutee qabu. Oggisuma osoo dubbiin nu galte nuti. Caalaa. Ati ture jeen maa turtaa jeen maa turtaa jeen. Ajandaa qabattanii jirtan immoo akkam isinirraan ba'an geeman taphataara waan ta'eef dhiifama Tapha waliin. fakkaate. Sorry ishii. Caalaa Caalaa. waliin taphataa. Caalaa hundaaf dubbiin akkasii rabbi nagaa haa buusu dubbiin keessaan finne gannee gubbaa gabbuufnee jirra intalti baadiyyaa booda guruppiin gooti atillee misingara keessa seeni mee laalleetu waan jiru dubbannu. Aboo hai amma isan jara kana laala akkaan dhufe dalagarraan wallaahi laaziim dhugaan sitti maama dabbaan TikTok maal liivii dhufe malee messenger hin dhayin amma messenger yoo dhaqee rabshaa guddoo jira beeka niin beeka laa. Hin dhayine messenger ammaan seenne anuma dura. Mee Erga caala akkas share taate mee achi caala share godhe erga jalaan. qoy meesheeritti godha. Maal jetta takkitti? Qoy Gaaffii qabda afaan torbe. sheeritti godha qoy. Dhaggeeffadhu haa. Erga akkas taate inumayyuu takka takka wal gatarcaafnaa qoy galmaan haadhaa ta'e. Kun jala kaasaya. Maal jette? Ay suma sa? Ee, Okay. Qoy bilbila kaanii fidee dhufa qoy gama. deema. Okay bitte. Hayi. Ismiitti dhaasa? Bar qabsoo biraa hundaa jira bari bidee deemu jiru quban qabdu ati. Iswiitis asii yaa'ii nu godhu jirti. Teenya tun. Iswiiteenya. Iswiitiinis asii yaa'ii nu godhu jirti. Rakkanni wallaa caalaa kiyya. Lolaa ka'uu deema har'a naa amane lolli ka'uu deema har'a. Rabbi keessas hin dhagin malee. Keessaa. Wallahi keessa jirti. Jirti. Awwa mucaa lolaa ka'uu deema rabbi keessa nu galchine itti feegi. Qo'i bilbila kaanii fidee isii dubbisa. Kiyyoodhaan dubbisa. Haasaa haasa. Dubbisi. Urjii. Ee, jaala. Ay mucaan bakka meeshaa kana biraan ni diimataa gartee. Aboo nurraas. Boo alhamdulillah rabbil alamin bakkuma san inni tun gurraachatiin dabbaan. Waa kaameraallee ta'e fugaa. Hootu urjii lakkoon qabu kuni. Oye. Sila harka mee'uu birri nu bitamaa kanatti kana nu dheessisan ilmaa agartanii. Maal jechuu? Wanni hundi bakka qabdi. Messenjera keessa balee asitti hin ta'uusa? Bakka qabdi. Ani hin beeku miseenjera hin jenne fiiti miseenjera keessa. Maal jirti? qabda? Ni caalaa nuree. Caalaa nuree. Ijoolleen qadabbaan ni jira akkas taanaan qacaalaati. Yaa baay'een hirribaan addee. Amaan wallahi isin kadhan. Akkatti nama acha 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 yookaan akkaan itti tuffadhu anummaan xiqqaan ilaaltee galtan kun wallahi dhaji. Akkaan inni isin tuffadhu. Adaate an 12 an 12 alaati an 6 jaarsooti an 3 nuuleeti an 7 aniyyaati an 10 hiriituuti an 3 maalii qaalluuti. Wallahi miidiyaa kanaaf nu jibbisiiftanii qabiilaa keessaa bahaa isin ilmaan argee ilmaan agarteetiin sadaqaa qabiilaa keessaa bahaa akka Oromoo yaada akka namaa yaada saniin booda akka Oromoo dubbadhaa mahayyim sagalee ol kaasuu hin dandeenye balee silaa laal akka ittiin quba hudduutti isin oofa osoo ilaaltee gartu warabbal kaaba Sigale guddaa akka namaa yaadame hin kijibinaa guddadha akka namaa yaada wallaahi laazim maal dubbannee Wanti kun jaalallee irratti moo nutti qaba? Jaalala jira jaalala jira yaa Ba? Yee. Hei, Caala. Miliki. Jirta? Eessa? Wayyee lubbuu. Fayyaa. Fayya fayyuma. Ati lola keessa jirta milkeessa lola keessa jirta? Lola kam? Lola ijoolleen xiqqoon olii deemtu ta gosarraa hin bahin olii deemtu akka. Boonti yaafuu jaartiin na jalaa badee tololaa tana keessa hin jiru misiyyoota akka na jalaa jenee na jalaa badee jaalaan ture. Intalarraa waraabde. Ati hoo miidhagaa? Miidiyaa? Waa takka qofan qabu. Yaa boo akka gaafa ati leencaa narraa fudhattee hamilee na dhooytetti awwayi dubbii takka keessa gale. Eewwa. Bakka walii galle akkas taanaan. Intala akkam nagaa jennaa? Kanallee nama viidiyoo irraa waraabee gastitti nu Jennaa? Wayii. Firoomsaa irraa waraan. Misiyyoon qabbanooytuudha yoo ta'u fayya bareedu. Yee! Hamman Nasir si haamaa jira. Qofa kaasatu kenna egaa. Jirta Mataa caalaa gara. maal jedhu maaliif jirta? Eh? Maaliif jirta ragaa jirta caalaa? Sagalee lukaasii dubbatu kan fatarree? Maaliif jirta nagaa gamtaa isin jaa Nagaan qaba fayya akkam? Miidiyaa daandii akka kana ilaallachuu jirtaa? Laa boo firoomsaatu viidiyoo irraa waraabee viidiyoo ergee fi mataan garagale micoo mataan likkii. Eh? Firoomsaa ham? Firoomsaa saahiba kenna sanka. Firoomsaa. Maal balleessee? Jannaa sirraa maree viidiyoo. Firoomsa biyyeen. Yee? Firoomsa hammee. Irraa maree isimatti erge booda micoo mataan shirjee akka gaafsaniiti baay'een hojjetu. Dubatun daabboon isii tokkuma fuula isii kana bareeddi maal rakkoo? Wallaahi billaan akka jibtaa firoomsa waliin beenu na firoomsanii firoomsa na isaan hin beeku. Daabboon akkana. Daabboon dongoo. Asuma irratti sadii siikee deema qabni kaan kee lafa gubbaa ala Warra gabbeetiin bargaa miti baasiin jedhaa manaa waan akkasii yoo nama agarsiisu waa hin maraatan na jaalannaan inni haala godhata malee waan akkasii nama wajjin haasa. Nikaaya si godhatanii. Ee haala kana godhata waan akkasii jenna re'aa. Re'aa akka rabee isaan dhufta. Baay'ee caala. Kaisiisi takkaa daabboo nama hin agarsiifne jedhin. Wallaahi hin agarsiifne yan. Haa maaltu fidee weh. Daabboon tiyya fincaan na hadiddiyee. Sababsi waan akkasii waan akkanaa nu dhaqqabu hin ta'u. Akka bombaan goggoisee kunturoo dhiiraa goggoisee irraa hambisu jetti malee amma fincaan natti ajidduu tun kakuu miti. Kakuu jajjabduun of kakadhu nu kakadhu. Hin kakadhu wallaahi maal maal maal. Ani caalaa suutii jiraatee abbummaan fedhee akka waliin qabanne taa'uu hin danda'u bara bareedaan feete. Yaa uumama jiraata. Tortaan naa qabdu jedhe. Kana gaafachuun sirrii miti nutuyyuu halkan waan itti wal beena. Kunaadii dhalaa waan itti qaanfattuu miti. Kirkira na qabdu bar mana baa keessatti na argiti maal maal rakkoo qaba. Ni duuta rabbii jira beeti baga agarsiifte us. Hin taasisu maammadoo keessa olaana. Garuu maammadoo agarsiifte maammadoo aariif aariif qofa agarsiise. Kagaalli fuula kee gadiitee hunda deemtee. Nama waan harka kanuma gurra qabee miidiyaa irratti hin ofitti hin garsiisu. Wallahi. Tanaa mitanii hin jiru nuyyuu tanaa bartanii hin jiru. Hin kaawwatamin. Maaliif jirtan amma isin gaayis? Hundatti irra yaalaan. Ofirraa haasaa jirra. Mee geema ergaa geema taphanna. Geema taphannaa geema taphachuu keessan isin ijoolleedha. Hin geenye billa. Jabaan Annama tokkoon. Ayyee mijoo tanaa fi milkeessaa anaa fi miidhagaa akkam? Wayi lakki hin fedhanii warra Anaa bargaa. fi miidhagaa sii fi mijiyyoo. Ayyee.